اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد. Yaa moogdana keeti abbaa lolofirraa kaaneetifirraa gara moogdaa kana deemna. Yeroo abbaan jabaa tokko mana jira ijoollee. Abbaa jabaan. Yaa abbaa jabaan. Wallahi. Mee kottaa nu haasaasi. Mee kottu ofirraa ol deemna karaa moogdaa deema moogdana nabii jira jaanetu akkuma qabdu iddoo tana. Waan qabu ani maaltu jira yaa? Moolota nabii jira jaani. Akkasitti gaamee kottu ofirraa kaanee tooyyaanee dhayinaati. Maaltu? Gaala hundaa qophaa'ee jira jaaniiti. Gaalai. Abbaa Jamaal barbaada. Wanti bara dabareetti waraddaa tabaranaa tuni. Boonu nu hoos kaanii haala. Kottu yaa abbaa Jamaal firraa ol yaanaati. Sheekallee fuunee yaana. Sheekii qe'ee jiraachuun dhabu. Qe'ee keessa jiraachuun dhabu mee ganamaati kottu firraa. Ayyee nu hoos. Haala kottu. Waalaikum salaam. Akkamitti nu hoos kaa? Yoo keessa yaatan. Ay asiin ol yaana kanaa kana. Maali harar maaltu jira maali yaatan? Mawludatti yaana. Ammoo beelonni ijoolleen bitaadha jettee bari hin dhageenye isin. Ijoolleen bitaadha nun jedhani bar moolonni hin jiru nun jedhani bar. Sheekh ijoolleen maan tanaa irraa firii ishee jiruti. Ijoollee ammaa tanaatiin amma yaam. Abbaa Jamaal isin ijoolleen maan tanaa dhimmaa deema. Awoo mee kota kan waa hunda kan bayyee diidara cimsitaniitiin akkasitti isinitti hima waan ijoolleen tiyya naan jetteetu. Waa hedduu jira jaa waa hedduu nu qabra amma nu kaase. Nu kaase waa hedduu jira. Mee gattaa haa abbaa Jamaal kiyyaa gattaa haa guddaa kanneen mooyyee tan cimsitaniitiin akkasitti mee isinitti hima mee gattaa haa akkasa. Yaa boonu jirti ati ati nu kee kan yaa. Yaa abbaa Jamaal waa akkasii. Isa bargaa keessatti keessa hin jirre keessatti keessanii jaalaluma isaatu keessatti keessanii. Jaalaluma booluudhaan sammuu sheekan Sheekha bari ijoolleen wanni isaan qaraanii wahuma quraana irraa fi hadiisa irra jiru mee hoottaa gattaa haa dura wal fahamsiifnaa isa. Sheekha duraanii sinumaan booluuta kanatti nu oofaa ture sinumaan nu kaasaa ture. Eeban duratti akkasuma walumaa yaa'aa turee fi ammaan tana ijoolleen kun bida'aatiin dalaala nuun jettee akka akkasitti boolinni kun hin jiruu nuun jamban Abii Bakri faan hin goone jedhanii bar dhageessanii isin. Hai. Sheekha duraanoo maan wajji yaatan isin maal Duraanuu Gaafa sana itti beenu Abii Bakri faan hin goone jedhanii bar Saayin nu dura deemaa Saayin dura deemaa ture. Maal waan geessaniif? Mee kottaa takka itti mooyya dhiiraan kan salphistanii bini. Ayaa abbaa Jamaal. Abbaa Jamaal isa sheekni haraan tan maal jedhamu. Maali maqaa isaa? Sheekaa duraanii sheekaa duraanii wanni turan jee ammaan kan wanni kun uffisa. Barri yaa abbaa Jamaal kiyyaa mee guutaa kanaan dhaggeeffadhu. Ijoolleen amma inni qaraaneettee asii kuttee beektaa. Ijoolleen dheeytee qaraatee sheeka murguddaarra qaraanii dhufu. Inni kun hin jiruu Abubakriin beektan isin. Yaa Umar faani beektanii mire isaanuu moolidan goonee jedhanii bar. Meeraa lafa. Ammaan isaanii moolida godhee jeetiin amma dur isin keessa beektaa. Isaan ammaan tana gisee gaafannu isaan moolidan goonee jedhan. Isin kitaaba sheeka kitaaba duraanuu hanga nyaataa qofa keessaa fuudhanii ma hin jiru tamaan itti himina hanga nyaataa qofa keessaa fuudhanii maal itti himan duraanuu. Yaaboo nuti ni beekna asatti duraanii sanguma nyaataa san baranneeti ammaan tana eegee ijoolleen eegee ilmaan nu baratan firraa ammaan tana asumatti mooyyee dhaannee akkanumatti jajee jira malee hin jiru ni moolinneeti. Nabi namni jaalatu sunnaa isaa irra deema malee moolidoon godhuu nun jette ijoolleen. Lafee nyaatu wasakka waan namaatiif hin nyaatu. Abbaa Jamaal sheeyni ganda keenyaa tokko fide sheeyni ganda keenyaa tokko soomana faa soomanuu guyyaan gartee dhaloota isaanii soomana faa soomanuudhaan akkasi gartee kabajama jaaniiti akkasi gartee kan nyaataa dhugaatiidhaan waan kabajamu jaanii gartee sheeyni ganda keenyaa tokko haasawaa beekta duraanii nuti gartee sheekumaatu Ismaatu dura deemee nu abbaa sadii kanaatu duraanii abbaa sadii kanaatu Kanaaf isa dhufne isa qaabee isa qaabneeti waliin geeffamee malee Nuti sanuun beeynu maa isaan sanuun sanuun beeynu isarraa dhayna malee. Isarraa dhayna. Kanaaf isa dhufne ka eega isarraa hin taate Waraqaa jirtu. Waraqaa nutti erganii ani ijoolleen tiyya eegaa kulluun bida'aatiin dalaala naan jette firraa hin dhiisee bar sheekan. Eegaan ijoollee. Dhiyoo tana hunda dhiyoo tana Suma bira yaana suma bira yaana. Egaa isin bara wal kaafnee bira abbaa jamaalee dhaqee abbaa jamaalee nu kaasiidha. Dura bahuun qabduu jennee bara. Teessee nyaata. Uttee teenya sila qabannee hin sommanne. Baran akkasittiin kun hafee namni moolida hin jiru jani bidaadha jani namni nabi jaalatu sunnaa isaa hordofaa jan. Bidaa tan akkasitti ganda keessanitti si galaati himaati. Ijoolleen bidaadha jettee jaalla. Irraa oolmaa jamaa. Irraa oolmaa nuti bakka. Benzinii waa hedduu dhiifne karatti waa hedduu manatti dhiifne egaa haraam jette hin sheekha biiftuu. Haraam hin jiru bakka hin jiru bitaa. Seeni faanii warri Keenya keenya dhaqaa turan. bitaadha jee. Bitaadha haraam nun jaan. Inni ofirraa amantiis. Jallee. Nuti qoonqoon hin jaalannu. Nabi qoonqoon hin jaalannu. Hin jaalannu amma nu galtee. Amma nu galtee jirtu. Fooniin hin jaalannu nabi. Fooniif yaa. Gama nafaa jaba nama beekuu beekna. Ol bayi. Haadha qotu. اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد. يا بايا مسلا صلوات اللي بومني وانا كسو ولا يلا. Mee akkasii kuttee yoo seenee deegaruu deebise. Eegalu deebise immoo wanni nuti kun gahee isaa banama. Eega isheen jirtu hin jee gandatti illee himneeti. Wanni akka abbaa biyya qofaan ganaa lamu makiina hunda fuudhanii yaanii dhufte. Bara kuttee ittiin illee jajjaraan biraan. Eeyotu Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Abbaan biyya qofaadhaas. Abbaan biyya qofaadhaas sana keenya kan isheenis nu isaa eegaa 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 jiru hundatti Itti himaati ganda hunda. Akkas nuti adumatti nabii kan yoo jaalanne sunnaata hordofne malee nuti foonii nabii jaalanne egaa ganda hunda itti hima. Kaatee magaalaa abbaan biyya qofaadhaas isin kaatee ayyabse. Tinga tinga. Akkas akkas. Gargaarummaa.